فتشان يوك نان تفتيش ميتي هذا الزرارة كي كان باسني سي فتشان وان اتقبت ديم تنغوتو سير كا فتشان اقامه كي سلالني قرچوت نو خرا كان قبل ديم نو سرت نو فتشان كان فيو تفتيشا كان درب ورقا كان بيتني دوتيف قبانتون تاكا بيا سعودي عربيا كان كيساتو يو اقامه قمنا ما جراني اوفدا دمل اقامانس بوانين قبدو تمدؤات تمكيت دواتي غرو امو قوم في ديبته هوجي من عربا لي هوجچون دندو سمو كينا ميد امادا جتيرتي من عربا كان هوجنه اقامه في سرفته من نياتا قاچرمته من افتا قاچرمته فلورسين قبدي yoo san pushing gootanii hojii akka mataa ofiitti seente hojjetachuu dandeetti. Ofiisiitii bakka uffata galfannuu hin jira. Bakka uffata galfannuulee galchineeti ammoo yoo hin barbaanne jechuudha. Inna lejnenya lazan inni naaf bara kaanti saba inni naaf jaarsan mana jira. Haadha bintala walina saara disa. Kanafi uffata yoo galfachuu barbaade ormaafu darzanan kennina isiilee darzanan kennine push goone dalagaa mataa isii uumattee haadha isii tabaadiyaa keessa jirtu san akka gargaartu ofii ishiitii akka gargaartee gadi dhaabatu waa hunda olitti dalagaa mataa ofii namni tokko arras geemi tabataa barus geemi tabataa iftaanis geemi tabataa gargaarsa keessan barbaadaa jiraataa miti. An akka hawwii takka osoo wanta wayii waa walii qabanii fi birriisi sumun irraan fuudhu sin gaafadhus gaafadhe hojii si mataa si yoo danda'e na tolteetiin jette ji'a lamaa qofa bira qaxaree hojjechiisa suuqa kiyya jechuu yoo iqaamaa qabaate maanaan jedha qeerroo gaafadhe ji'a lamaa san akkaataatti hojii hojjetan baratti. Hojii akkaataa itti hojjetan baratte akkaataa kastamara itti qabatan baratte akkaataa nama faana itti haasan baratte achi yoo kaateetiin jette hojii mataa isii akka hojjetattu barbaade akka dhuunfaa kiyyaatti maaliif dalagaa nama dalagaa tokko ka'ee anan fakkeenyaaf waa'ee qorichaa kana cal jedhee ittiin seene zayita hojjechuu anamma fakkeenyaaf eegasii dhufte gama hojjedheera shariikaa qooda arabaa qooda biyya fedhe ergaan yoo yaani kan darzanan ka fudhatan taate arabaa kennaan kana ammoo ka jala baranne araba nama jala hojjedhee nama san irraa muuxannoo fudhee akkaataatti kastamara qabata akkaataa waan kanatti hojjetan baradhee jalqaba barumsa isii barbaachisa waan ta'eef barattee achi booda hojii mataa ofii haa hojjetattu. Iqaamaa yoo qabaatte sammuun isii baatee galtee firii yoo ta'eetiin jedhe akka isaa gootu. Laa biyyi kun naan ta'u yoo jette bisbaasee ofii baafattee karaa nagaadhaan biyya galtee haala mijeessanii fi Dubaay deemtee Dubaayittis yoo dalagaa of hojjetatte bakka normaaliidhaan ammoo isii jalqaba wanti isii barbaachisu ijoolleen gara bizineesaa seenuu barbaada wanti isin barbaachisu tokkoffaa irratti taaptaap godhaa ishii jabee dhaagaa ishii waallee darbaa push godhaani wanti barbaachisu tokkoffaa irratti dhumateera tokkoffaa irratti wanti barbaachisu ijoolleen kenna ijoolleen bizineesa seenuu barbaadan mana arabaarra hojjechuurra bizineesa mataa ofii dalagachuu wayyaa bizineesa yoo isiniin jedheetiin joo amma namni kenna fakkeenyaaf ifa malee naa godha wanti ani suuqa uffataa nu amma irratti mari'annee waliigallee binnee suuqa uffataa banneeti tokkoffaa qoricha gaafa gurgurruu mushawwara bakka lama kafaluu hin dandeenyu bakka takka kafalachuu barbaannaa uffata akkana nu gaafatan kastamarri nu gaafata sababa kastamara keenya kaawwan balleeffachuu hin barbaanneef jennee suuqa uffataa bira banneen haa ta'u ammoo garuu hojii tokko uumuudhaafi hojii namni tokko hojjete yookiin hojjechuu osoo hin taane muuxannoo waan kabraa yaani itti yaaddee ilaaltee intarneetii harka kee keessa jira yeroo kee nama arrabsuu yookiin nama daawwachuu fixuu dhiifteeti seentee ilaaltee hojii mataa keetii hojjechuu dandeessa. Hojii mataa keetii hojjechuu dandeessa yookiin fedhii kan kee faana bu'uu qabda. Fedhiin kan kee uffata hojjechuu ta'a yookiin fakkeenya qoricha aadaa hojjechuu ta'a yookaan zayita hojjechuu danda'a nama waan hojii ogummaarraa qaburra isa kan akkamitti hojjechuu qabu. Ifuma gala itti himtee nama bira hojjechuu qabdu yeroo itti ilaaluu osoo hin taane hojii barachuu qabu. Jettee deemtee qaxaramtee tola hojjechuu yala wiini eegaa fi tola hojjechuu fi qabdaachu yoo barbaade tola bira teettee hojjettee hojii san gaafa muuxannoo irraa barattee sin jette gaafa hojii mataa kan keetiitti dhuftee sin jette kisaaraan sin mudatu ati kastamara akkatti qabatan beektaa akkatti hojjetan beektaa
Bakka firii taatee dalagattaan. Kanaafiyyuu duraan dursitaniiti osoo hojii mataa keessanii hin uumin, osoo uffata bittanii onlaayinii irratti gadi hin ba'in hojii akkamitti hojjetanii gaafadha. Anan fakkeenya muuxannoo ogummaa uffataa hin qabu. Ogummaa uffataa ka qabu qeerroodha. Waggaa 6-7 duratti Suudaabiyaa keessa isa tokko jechuun dandeettanii onlaayinaan kan uffatan hojjetaa ta'u. Sirriitti kastamara qaba mana dhagaan irra ijaareera maashaallah tabaarakallaa. Maaliif kan isiniin jaaseetan? Muuxannoo hin qaba, muuxannoo isaa sana irra dabalanii anis miidiyaa harkaa qaba wal harkaa fuunee irraa hojjechuu jira. Kanaafiyyuu osoo uffata fiddanii gara onlaayinii hin fidiniin duratti, osoo hojii tokko gara miidiyaa as hin fidiniin duratti, osoo suuqa tokko bantanii hin kasaariniin duratti gadi taa'a hojiin kun akkan hojjechuu danda'a na baasa maal ta'a anoo beeka buddeena tokko bar guyyaa takka harka irra baastee hin hojjettu anoo beeka isin galee buddeen guyyaa takkaan hin hojjettu jalqaballee bixxillee buustaa itti aansiteetuma jabeessitaa buustaa akkasumaan barattee deemtaan akkas kan isinin jawwanti ani isinii gorsu seeraan yoo hojii hojjechuu barbaadani dursaati nama hojii beeku mari'adha. Amma waa wayi isinii himu nama hin dandeetu gochuu hin dandeetu sin jedhu bira dhattee mari'atin. Wallahi nama hin dandeetu waa gochuu hin dandeessu sin jedhu bira dhattee abadan adhallee borullee hin mari'atin. Nama sii gadi jiruun isinii galee nama isinii gad jiruun deemtanii waa'ee jiruu teessanii ta'ee waa'ee biizinesa keessanii ta'ee waa'ee ol bultii keessan hin mari'atina. Sababni isaa inni sii gadi jiru garuma gadii siin deemuu barbaada. Fakkeenyaaf intal mana arabaa hojjettu takka dubartiin mana arabaa keessa hojjettu takkaa fi dhattee ati biizinesa hojjettu waan ta'eef dhattee waa'ee biizinesa keetii ittiin mari'achuu hin qabdu. Maaliif ka isii baasuus daandiin atadha jirtu mana arabaa keessa hojjetaa yoo ta'e daandii atarra jirtu sun sirriidha siif. Anis hadha fakkeenya biizinesa hojjetaarra biizinesi an hojjetaaru anaafillee sirriidha. Kanaafiyyuu isinillee gara ofiisi harkifti gadiin si deemti. Nama si ol gaafa si ol jiruun gaafa mari'atteetiin jette osooyyuu aaru, osooyyuu jibbu, osooyyuu guddina keeyyuu hin barbaanne taate yaada diqqoo bilchaatti wayii sii kenna. Kanaafiyyuu seeraan duraan dursaatii nama ittiin waa'ee hojii keessanii ittiin mari'attan adda baasaa. Hiriyaa keessan bareecha adda baasaa. Hojii tokko osoo hin hojjetiniin duratti maal hojjechuu qabaan? Yoo maal godhetiin jennee kaa'uu danda'a itti yaadaa. Riskiin ammoo waa kamiyyuu waan kamiifiyyuu riskiin harka rabbii jirti. Namoonni tokko fakkeenyaaf hojii tokko hojjechuu yoo isin bira dhufan namootiin biizinesa guddaa harkaa qabdan riskiin harka rabbii jirtu waan ta'eef namatti ninaafnaa itti hima. Anan fakkeenya abbaan fedhe yoo na dhufeetiin jedhe akkana hojjedha akkanatti akkas ta'e jedhe wallahi karaa namaa baasa malee itti cufuun barbaadu. Sababni isaa tiyya abbaa sanis abbaa sanii ajiruu irraa argata.